Bulchiinsi isaa kan Abaa Bakrii caala. Kan Abaa Bakrii kan ergamaa Rabbii caala bal'inaan. Bal'inaani kan Abaa Bakrii bal'inaan jechuudha. Hamma duriirra biyyi babbanamee caala. Kan Umar immoo kan Abaa Bakrii caala. Biyya bal'aa sana bulchaatiyyi xombooraa yookaanis immoo mooratuyyuu baqee bitama, akkuma xombooraa gandii amantii xombooraa godhatanu kana. Amma xombooraa osoo hin taane mooratuyyuu kirriin keessa kaa'amtee baadiyyaa keessatti bobaati. Yeroo qobboon mirgaa ofii didee, gaaziin hin jirre, faanusiin hin jirre, hin beeyna, baadiyyaa keessatti zabanaadhaa jiraatu baatus moora bobeeffata baadiyyaan. Moorri kuni kirriitu keessa ba'ee akka shaamaatti ofii hojjetatee baadiyyaan saanii keessa kaayyateeti ittiin irbaata nyaataa, ittiin hojii hojjetata moora kanaan. Moora kana inni taa'ee bobeessee waa barreessaa jira. Moorri kun haqqii uummataati, haqqii biyyaati. Haqqii dafqaa miskiinaati. Dafqa miskiinaatu keessa jira moora sana keessa. Taa'ee waa barreessaayyee Umar. Hayyu dureen biyyaa, pirezidaantiin biyyaa taa'ee utuu inni waa barreessu Abaa Hureeraan alarraa dhufeeti. "Assalaamu alaikum yaa amiira muuminaa" jedhan. "Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu." Utuu Abaa Hureeraan haasaa biraatti naansin, "Haajaa keetiif dhufte moo haajaa uummataatiif dhuftee? Yaa Abaa Hureera, haajaa keetiif dhufte moo haajaa uummataatiif dhufte?" jennaan, "Lakkii, ani yaa Umar suma ziyaaruun dhufe malee haajaa uummataatiin dhufne" jennaan, moora sii bobeessa isaatii jiru sana if godhee dhaamse. Maaliif dhaamse beektu? Haajaa uummataatiin malee hin bobaatu moorattiin. To'ataan abbaa qaba, samiidhaa gad to'ata ka namni Rabbii sodaatu. Moora dhaamse biyyee dukkana keessa taa'anii. "Ayyee, eegaa haajaa keetii dhufte, na dubbisuun haajaa keetii, taa'ii na dubbise" jedheen dukkana keessa. Moorri maa dhaame? Moorri haqqii uummataati ka. Haqqii uummataati akkana. Kanaaf iyyee gabricha isaa horiidhaan silaa gabricha kana, namni keenya gabricha yeroo jedhanu akkuma barbaadan hojjechuu, gabricha yeroo jedhanu bari ijoollee gaafa magaalaan Finfinnee kun yeroo gadi ijaarame booddee, gaafa Xaayituun dabarfattee Hayila Sillaaseen Tafariin mootummaa qabate booddee, taateen ummata keenya irratti akka gabra taate, silaa Umar utuu kana dhaga'e maal akka jedhu ani hin beeku. As kunoo ganda bakka silaa Abiyoot Addabaabaayii jedhamu kanatti arbaa gibir arbaa jedhama, loon 40yyii gabbaru, loon 40 gabbaru, sangaa 40 fidu. Amma magaalaa Finfinnee keessatti sangaa taraa jechuun bakka sangaan gibiraa itti walitti qabame. Faras taraa jira. Baqoloo beet jechuun bakka baqoloon gabrummaadhaa namni walitti fide itti walitti qabamu. Siyaasaa dubbataan jiru bara, adiliin haasa'a jira. Kanayyee sangaa irratti gaafa Hayila Sillaasee sangaan lama irratti dabalameera, hin dhageenye uummanni inni keenya miskinni, uummanni ganda keenya Tuulamaa kun hin dhageenye, arbaa afaan Amaarinyaas hin beekanu. Sangaa 40uma akka barreen gaddaa geessinaan namni 19 guyyaa tokkotti harki isaa mirgaa irraa murame. Namni 19 guyyaa tokkotti jechuudha. Kana seenaa kana Ameerikaanitti hayyuun seenaa kan dhiyeenya kana Eda'oo Boruu natti kuno dubbateetu, kuno bakka meeqatti Eda'oo Boruu kan yeroo darbe dubbate sun, inni nama naannoo kanaati. Kan Ameerikaanitti bara darbe du'e jechuudha Eda'oo Boruu. Akka waan har'aatti beeka, umurii isaa 120 moo meeqatti du'e. Yeroo inni haasa'u garaa mataa isin nyaata. Umar ibn al-Khattaabi kan namaatu natti darba jedheeti moora dhaamsa. Biyyinni gariin immoo sangaa lamatuyyuu irraa hanqate jedhee harka irraa mura. Harka ofii tolchuu hin dandeenye. Waan isin dhibu, inni harka murees inni irraa murames fuula Rabbii jiru. Nam tokko asin hafne kaa. Inni itti hojjetes inni itti hojjetames as hin jiru. Duniyaa irra jiraachuun asirratti hafuun hin jiru. Achitti wal agarraa, waan barbaadnellee taanu, akka barbaadnellee taanu, namni as hafu hin jiru. Namuu wama facaase murattuu ta'a egeree jechuudha. Kanaaf har'uma of eeggachuun, waan namaarraa of eeggachuun, adilii eeggachuun gaariidha. Umar ibn al-Khattaab gabricha isaatii wajjiniin kan dhufee ba'ee gaala yoo kan biyyaatti ta'e isin Rabbiin gaala biyyaa kanaatti dhufachiiftuu naan jedhe, akkamiin jedhe jedheeti, gaala irra lama taanee hin teenyu jedhee gabricha isaa irra kaayyatee ka'e. Maa keessatti isin dhageessise. Gaalattiin baasuu dide beeytal maalirraa jedhee, qabeenya ummataa yoo siin miidhamte narra, borrabbiin na gaafannaan jawaaba isaa dhabuurraa, lama taane dabareen teenya gaala kiyyarra. Galaa guduunfatanii qophaa'an lameen jara, inni neef gabrichi isaa bahanii Madiinarraa. Fageenya waan taateef karaan bulaa deeman nam lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Wayita Umar biyyarraa beelachi fageeffate cirracha gammoojjii keessatti kopheensaa cite. Ulee keessa baafatee gurmuutti rarraafatee dabaree dangaalarra gabricha isaa kaayyate. Miila duwwaa fuulduraa deema gaala harkifate. Kanafaatu har'a yaadate mootoowwan zabbanaa kuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Uummanni amaanaa diinii dhugaan guutee baadhate. Amree Rabbiif Rasuula qalbii janfate. Amiira dawlaa meeqaatu waan akkanaa mudate. Ayyaana mamaadhama diin Islaamaa hubate. Qananiin biyya lafaa yoom eessatti mul'ate. Deemsa karaa fageeffate aduu gammoojjii sanaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Khaadima isaatiin waliin gaala dabareen taa'ee uffannaan inni gaafas uffatee achi ga'e. Bakka 11 ol kan erbamee wal ga'ee erbeenu kallee looniitti kukkutamee irra bu'e. Mootii biyyaa meeqaa ta'ee akkas ta'ee maal jettanii? Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Mu'mina Rabbiif of qabee of qaqqabee dhugumaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Khayriin jaraa dubbifamaa dubbatamaa irra gahuuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Tokkummaa wal hiriirsanii diriirsanii adliitiini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Rabbi turgeesse mi'eesse jarra amrii isaatiin bullaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi diinii. Biyya Falastiin gahuuf itti dhiyaachuu ka'ee Umar dhufaa jiraachuu ummanni oduu dhagahe. Namu ijuuf nama akkam akka ta'e waamee walitti dhaame dhufe fageenya ka'e. Waa'ee isaatu yeroo san dubbatama ol ka'e. Addunyaa keessa wal ga'ee bulchiinsi isaa bal'annaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaati. Galatoomaa, ulfaadhaa, simannaa gaarii, kennaa gaarii. Ijoollee keenya pirezidaantii biyyaa erbee surree irra bakka uffata isaa irra bakka 12 buufatee deemu takkaa dhageessanii jirtu. Qabeenya dhabame si'aaf namni. Isatu iyyuu qabeenya hin qabne malee qabeenyi ilaala akka ta'e amma booddee meeshaalee yookaanis immoo magaazinii bakka kuusaa midhaanii keessaa pirezidaantii ummataatii fi meeqaa kennamuu fi nyaanni. Ulfaadhaa, galatoomaa, kabajamaa. Hammamtu haa kennamuuf jennaan midhaan hammanni haa kennamuufi jedhamee pirezidaantii biyyaatii namni murtii murtaa'eef manni marii masaraa mootummaa midhaan hammanni irbaata isaatiif pirezidaantii biyyaatiif irbaata isaatiif, laaqana isaatiif, hirata isaa halkaniitii fi hanganni hamurtaa'uu fi, ulfaadhaa, hanganni hamurtaa'uu fi jedhanii murteessanii fi jennaani amma utuu dhufu haati manaasaa gaafa kaanii makaddaa mana keessaa waan bareedaa tokko hodhitee eegde jennaanii eessaa fuutee jedhee gaafate pirezidaantiin biyyaa Umar ibn Khattaab. Jennaanii nyaata biyyi nu murteesse irraa iyyanii hambisee duudeen saantimni tokko tokko akkanatti hafee jennaanan irraa funaanan kirriidhaa fi carqii waan akkanaa bitee ittiin waan akkanaa hodhee jennaan achumaan dhaqee bakka lallabaa, bakka awaajii labsii itti labsu sana minbariitti ol bahee, "Tirfii naa kennaa jirtanii ani ittiin gaafatamu, tirfii isin naa kennitanii makaddaan mana kootti hodhame, tirfii keessan hambifadhaa." Pirezidaantii akka kanaatti addunyaan kun keessumsiiftee turte. Kan yeroo lolu abbaan fedhe injifatee hin beekne, kan yeroo kabalu laalessu, kan yeroo tarkaanfatu ejjetu, kan yeroo dubbatu quubsu Umar ibn Khattaab. Nageenyii fi jaalalli Rabbii isarra haa jiraatu. Akkas ta'e kunoo. Gaafa jarra cega'oo dabareen akka carraa. Eessa? Beeytal Maqdis biyya Israa'el amma jirtu kana bakka sanatti waamamee dhaqe. Qulfii Masjiida Aqsaa, Masjiida Nabiyullah Suleymaan, qulfii sana mallattoo qabani jarri namna Yahuudonni jechuudha Yahuudota waame Umariin. Nama akkanaatti malee hin kenninu mallattoon isaa sun yoo mallattoo akkanaatiin dhufe qulfii kana isatti kenninaa jedhanii waaman. Yeroon gaala ulfaadhaa galatoomaa kabajamaa. Yeroo inni dhaqee achi gahu ayyee ulfaadhaa keenya galatoom. Yeroo inni dhaqee achi gahu dabaree isaatti yeroo inni dhaqee bakka walgahii ummataa maaliif akka kana ummanni isa kana sagaleedhaan waggaa 1444 guutuu waa isaa haasa'a yoo jettanii takkaa warana sana abbaan fedhe hin cabsu. Nama 4000 Masriitti naa ergi nama 4000 jedhee abbaan waraanaa gaafannaan nama 4 itti erge. Tokko Zubeer ibnu Awaami Habashaa kana ture asitti baqatee mucaa xiqqaa ture. Gaazexenyaa gaafa lola Mormor dhaqee galmeessu keessaayyi Zubeer ibnu Awaam. Kan keessa jiru Khaalidii fi kunoo nama 4 sii ergeera arfan sii nama akka 4000 sii Amr ibn al-Aasiin. Ulfaadhaa galatoomaa. James Walloo galatoomi. Hayyee jennaani ijoollee keenya kabajamaa ulfaadhaa. Yeroo inni walgahii guddaa ummanni Roomaa Roman Empires empaayerii warra Roomaa bulchiinsa gurguddaa namuma akkamii namichi akka kanaa kuni namichi na jennaan waraanni isaa dafee bakka kuni namuma akkamii teenyee ilaaluu qabna jedhanii Beetal Maqdisitti Falastiinitti walitti qabame Parshiyaarraa Roomarraa bakka adda addaarraa walitti qabame eenyumaan akka ta'e dhaabatanii utuu jarri eeganu yeroo jarri eeganu kopheen isaa caantaa turte caantaa si amma ittiin karaa warra Tigraay wayyaaneen ittiin lolaa dhufte tokko caantaa jennaan kan funyaan si funyaan san gaafa kaaftu tokko hanga sana illee laastikiin qabdu kan saamuu harkaan hodhamte gogaarraa isiinuu harkatti cittee jennaan pirezidaantiin biyyaa ulee keessa baafatee gaalli garbichi gaalarra taa'a taraatu kan isaati kaa yoo taraa dabarse haqqii isaatu bada ulfaadhaa galatoomaa taraa yoo taraa dabarse haqqiin kan gaalaati yoo dhiise bakka walgahii gaheera jennaani garbichi isaa Umar jedhee jennaani maali bakka walgahii keenya irra fakkaata anoo gabricha akkamitti gaalarra taa'e jennaan ati mootii taatee lafa deemte jennaan barati dabaree keessa hin teesse malee haajaa mootummaa haajaa bakka biraatiif hin teenye dabaree keetiif yeroo keetu dabaree keetu si gahe dabaree isaa kan immoo akkamitti karaa kana safaranii gaafiin jettu dhiyaachuun hin mala. Maaliin beeka karaa kana amma deeme maaliin beeka jennaan Qur'aana juuzii tokko tokko qara. Yeroo juuzii tokko fixe dabaree isaati. Yeroo juuzii tokko fixe dabaree garbichaati. Yeroo juuzii tokko fixe dabaree akka kanatti dhaqee achi gahee yeroo kana dabaree keetiin teessee jennaan yeroo dhaqee bakka wal gahii ga'u inni gaalarra inni lafa ulfaadhaa galatoomaa ulfaadhaa hayyee hayyee ulfaadhaa galatoomaa kabajamaa inni lafarra taa'u inni gaalarra taa'u garbicha inni lafa deemu mootiidha. Amma yeroo dhaqee bakka walgahii ga'u tokko keessaa namoota inni waraana isaa keessaa ergatee achi jira. Umar erbee uffata hin hodhisiifanne tolfaan tolfanne pirezidaantii biyyoota kana hunda lolee lolchiisee injifachiisaa dhufe har'a bakka warri Turkii warri Yahudaa warri Roomaan Impaayiriin walitti qabamanii ta'anii isa eeganu pirezidaantiin erbee yookaanis immoo saldaaree isa namni ofirra irra buufatu kana carqiyyuu hin qabu inni immoo kalloo loonii irra buufatee bakka 11 ol irra buufatee hodhatee dhaqee pirezidaantiin biyyaa achi ga'e. Achi ga'e jennaan Abaa Ubeydaan fiigee Amr ibn Jarrah Rabbi irraa jaallatu uffatuma dhabdee moo bitachuutti dhabdee moo namuma sii bitu dhabdee moo namuma qopheessee si ergu dhabdee moo maaluma jettee kanaan egaa amma uummata Roomaadhaa si ilaaluu dhufe biyyoo wal gaheetoo si arguu dhufee waan jira maaluma jettee fuuldura biyyaatiin itti gadi baataa jennaan innaa kunna adalla qawmin fa'azzana Allahu bil Islam Rabbiin bara amantii kanaan ol nu qabe malee nuti ummata xiqqaataa ummata tuffatamaa ulfaadhaa kabajamaa ulfaadhaa ummata xiqqaataa turre bar nuti amantii kanayyi ati naa dhaadattaa Abaa Ubeyda jedheen amiinu haazii wal ummaa utuu ergamaan Rabbii siin jechuu baate hadha balaa narra barbaadda turte garuu ati Abaa Ubeydaadha waa tokko siin hin jedhu. Aangoo wayii qaba. Gaala harkifatee deeme gara fuuldura. Mootiin biyya eeggatuuf kun fagaatee walirraa. Nama kanaatu ardeerra jiraatee dabre duraani. Mootummaa keessanaani nu milkeessitu yaali. Gaafa dawlaan meeqaata marka Islaamaa taatu. Kanarraa qoqqoodame daangaa baasee wal nyaatu. Biyyi gaafas mootummaa Umar jala jiraatu. Har'a mootii 20 wayinatti fakkaatu. Anda gadde sanaa ol malee achii gad hin taatu. Akkasiinuu waliin taatu, waliin laaftu agartanii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessii duniyaatiin. Umar ibn al-Khattaabiin kan shayxaanni sodaatu. Bakka inni jiruuf karaan irra ba'e irra hin baatu. Jaalalli Rabbii guddaa isarraa jiraatu, biyya Umariin arguudhaaf waanuma inni fakkaatu. Yeroo inni bakka uummanni eeguutti achi dhiyaatu. Silas waa waliin fakkaatu inni eegamuuf inni kuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessii duniyaatiin. Yoo uummanni eegaa jiru suna kan achitti wal ga'e. Umar mootii biyyoota meeqaa sababa ta'eef waan waraanni isaa marsee gamaa gamana ga'e. Kan duula kumaatamaan eegamaa dhufuse Umar jarri dhaga'eef inni kun faallaa ta'ee. Dubbiin hibaa dhibaa ta'ee amanuuf rakkatanii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessii duniyaatiin. Abbaa Ubeydaan fagootti argee dhaqee simate. Bira gahee ilaalee akkaataa isaa hubatee. Waan inni uffatee dhufe argee baay'ee rifate. Gallaalu miila duwwaa jira, kophee baafatee cittuu gurmuutti baata. Uleedhaan rarraafate, gaala harkisee deema gabrichi irra kaayyate. Hakki isaa kun tulfaate rifate Abbaa Ubeydaani. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessii duniyaatiin. Akkuma ta'uu dhabee of keessa naanneffate jedhe, yoo Umar kanaan biyya dura dhaabbate. Uummanni maal nun jedha jechuutu garaa nyaate. Abbaa Ubeydaan dubbii gade qabee gaafate: "Yaa khaliifaa Islaamaa, maaluma si mudate? Biyyee si ilaaluuf waamee si eega wal guurrate. Maal akkamiin kanaan kaatee dhufte?" jedhee gaafannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessii duniyaatiin. Gaafiinsaa kun Umariin ajaa'ibatti taate. Namni na gaafate kun utoo si ta'uu baate, silaa jidduu keenyatti wanni taate taate. Ati jaalallee Rabbiif nabii sababa taate, amiinu haadihil ummaa ta'uudhaan najaa baate. Utuu nama biraa taate silaa naftuudha dubbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessii duniyaatiin. Jedhee dubbate Umar, nutummata xiqqaate. Gadaa jaahiliyyaatiin jaarraa dheeraa salphate. Ummata duubatti hafe addunyaan kun tuffate, Rabbiin izzaa Islaamaatiin gubbaarra nu baafate. Izzaa yoom uffannaadhaaf tolfannaatti rarraate. Dubbii jajjabduu dubbate, gaafiinsaa sun arsinaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessii duniyaatiin. Bara kuma sanaan ummata bira ga'ee, dubbii waamameef dhaqee hojii isaa bakkaan ga'e. Maftaha Beeytal Maqdis dhufee harka isaa ga'e, kanaaf waamamee deeme jedhan Madiinaa ka'e. Ana sittan gabaabsaa seenaa dheeraa waan ta'eef, gorsa qabaafan keessaa dubbadhee isiniin ga'e. Yoo Rabbiin koo qalbii waa haajomtu biraan na ga'e. Waan diiniin kun namaaf ta'e wal yaadachiifannaafani. Rahmatummaa kee sanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Xumurarra ergaan koo yaa obbolaa koo dhageessaa. Waan ergaa diini Islaamaa dubbataa turre keessa. Ergaa wal biratti dhiifataa dhufne kaleessa. Nasiihaan Rabbii nuu laaffise himne keessa. Waan khayrii nuu qabaannaan itti fufuuf bayeessa. Yaada qabdan nuu dhaama hamlees nuu jajjabeessa. Maal jettu mee yaanni keessan, nasiihaa maal naaf dhaamtanii? Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Alhamdulillahi Rabbi dureessi nuu kenne diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Mee nutti arjoomi himaani kenna kennumne sanaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Akka hojiin keenya taatuuf fixaan baatu ikhlaasaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Maalillee nutti hin jabaatu Rabbi nurraa laaffifnaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Jedha. Ayyee, gaaffii keessan hin agarree, gaaffii adda addaa qabnaa warri jettan na gaafachuu dandeessu. Inbox. Ayyee, ulfaadhaa, amma zabanaa irraa kana keessa liqamambarii gandaa tokkoonu ija gaariidhaan ija keessa laalteen uffaltuu bar zabanaa irraa kana keessa liqamambariidhuma gandaa yookaanis immoo abbaa addaa jidduu kana faa akkuma biyya keenya keessatti beekamu namni tokko kaakii uffannaan abbuma barbaade karaa irratti si dhaabaa, abbuma barbaadetu oo barbaade si gaafata ka haaluma biyya keenya keessatti yeroo nageenyi hin jirre tokko tokko yeroo akkuma sana gaa bakki hundinuu addunyaan nama akkanimii baadhattee jirti laata? Ayyee, mee nasihaa maal naa qabdu? Ulfaadhaa, galatoomaa. Nasihaa maal naa qabdu jechuun gaafii naa qabdanus. Ayyee, aamin aamin jedheera. Ayyee, ulfaadhaa, galatoomaa. Gaafii naa qabdanu yoo jiraate. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuhu. Ayyee, har'a fursaa wayii argadheetan karaadhaan dhufeeni naannoo biraan ture. Maaliif jara Sufiyaaniin biraafte warri jettan, dhugaadha, mariidhaan hafnee. Har'a malee waan hafee hin beeku. Har'a malee an hafee hin beeku. Aamin aamin jedheera. Aamin aamin, ulfaadhaa galatoomaa, ulfaadhaa galatoomaa. Jazaakumullahu khayran, jazaakumullah. Akkana. Mootii mootummaan kee zalamee sitti baqanee nu ararame. Mootii mootummaan kee zalaalamee sitti baqannee nu araarame. Ayyee, nama Nasiyaan hin kiyya akkuma jarjaree Rabbiin umurii ani kee nama duriiti duniyaa beekee. Kanarraa hadheessuuf Gaaffii yoo qabaattan, jazaakumullahu khairan, ulfaadhaa galatoomaa. Ahabbakumullahu alladhi ahbabtanii fi gaafii yoo qabaattan. 15ffaa, 15ffaa, 15ffaa. Ayyee, marhaba. Eshi, baaqee jira hoo? Waa tokko wanti dhabame hin jiru hoo? Hin jiru, jira, jira. Maaltu dhabame jetta? Dubbii kana beekan deddeebisa jamaa gariin deddeebifnaan nama lama. Dubbii kana beekan deddeebisa jamaa gariin deddeebifnaan nama rafama. Namni qalbii qabu milkaa'u taajuma, milkiin qajeeluma keessa barbaadama. Allah yaa Rabbi. Qawliin isaa ol ta'uu namannaan argama. Gaafa siin nu galtee maalummaan gamtooma. Rabbiin nu fagennu ummataaf imaama. Gaaffii hin jarjaree naa dubbisuutti ani nama duriiti. Aamin. Tole, ulfaadhaa, galatoomaa. Jazaakumullahu khairan, galatoomaa, ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jedhee. Isaan namaa kennamaa jira. Ayyee. Dhaamsa keenya har'aaf kanaan goolabanne, du'aayii kadhachuu wal yaadachiifanne. Diini kana Rabbiin fedha isaa nuuf kenne, barbaanneen arganne, horiin hin bitanne. Yaa Rahmaan nurkatee tisuuse kadhanne, rahmata qajeelaa ulaa kee dhaabbanne. Yoo nu tamrii keerraa dagamne daganne, sababa keenya akka adiiliin hin salphanne, nurraa fuudhi waan nu dandeenye hin baadhanne. Akka taane beeytaa dhibdee nu mudanne, dhiibamne dhibamne, nu baafadhu jala arganne ergamaa jaala. Haala mala keenya Rabbi nuuf qajeelche, keessaa duuba keenyaatti nuuf bareechi, faaya amantii Islaamaa akhlaaqa nuuf tolchi, aafiyaa nu kennite khayriirra nu oolchi, salphinarraa boriitis nuuf kolchi, kanaan yaseeffachi nu sirka qajeella arganne ergamaa jaala. Ya Allah, si biraa maghfiraa barbaanna, ummata Islaamaa nuti si amaana, diinii keetii waliin maaliifattu taana, adlii dhadhee bonnee dadhabnee khiyaana, yoo sunnaadhaaf ta'e kufuun imtihaana, gahee nurraa fuudhii nuttaana. Diiniin nasiyaadha yoo wal dhaggeeffanne, ergaasaa keessootti wayita qalbeeffanne, haqqee waliif dhaamuu ta'uu irraa hubanne. Obboleewwan keenya ammas waa dhaammanne, yaa namticha Rabbiin diin Islaamaa kenneef, bakka yoo teeggadhu waan sirraan eegamne, daawaan himuu qofa seete akka hin dagamne, hojiin keenya daawaan akka hin irraanfanne, namuu bakka jirrutti yoo of hin eegganne, Rabbiin hundaa gaafachuunsa waan hin hafne. Beeka waan nuuf kenne eenyuufuu adda addaani amanne, yaa Rabbi rahmata keetiini. Nasihaa gabaabdu wahii isiniin gahuuf, anaaf isiniifis waan dawaanu ta'u, namni dubbiin kiyya galtuufa dhaga'u, namuu akka yaadatu bakka dhaquu kahu, salphinatti guyyaa fuula Rabbii gahu. Namuu bakka jirutti of dagachuun ta'u, yoo nu biraan toliin diiniin galmaan ga'u, hunduu qooda qaba waa xiqqoollee ta'u, salaamtaa gaariillee namaan jechuu ta'u, yookaan fuula gaarii yoo namatti ba'u, amma laa ilaaha illallaahn kun galma ga'u tattaafataa ta'u, nurraa joma diiniin amanne, yaa Rabbi rahmata keetiini. Ergaa koonaa dhaga yaa beekaa wallaalaa, diiniidhaan teeffamuun yoomi fanuu gala, hadiisa ergama Rabbiirra meelaala, namoota isituudha waan amreessaa jala, hundarraa gaafachuuf ta'a Rabba laalaan, Islaamummaan jireenya keessa yoom nuu gala, jarri daldaltootaatis qotee bulaan. Isin yaa ogeeyyi hakimii mana yaala, amaanaa hunda biraa qaba Rabba laalaan, waan irra siif kenneen boritti madaala, jabeenya si ilaala itti gaafatamuuni amanne, yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa namticha amante Rabbii kee ibaaddu, kan magaala keessa dhaabbattee nagaddu. Utuu amantii gaarii kan of ergaa qabdu, hojii kee keessatti of dagachuu hin qabdu. Dafqa namaaf irraa eegi xiqqoo hin qabdu. Hiyyootiin haftuu taate yookaan kijibdu. Diin Islaama akkasiiti jarri quban qabdu. Yaa namticha maanaa fuutee firgaa qabdu. Abbaan si arguu baatus Rabbiin jalaan dabdu. Har'a balleessite bor akhiraa dhabdu. Bor Rabbii kee jalaa bakka dhaytu hin qabdu. Diinii kee tiifadhu umrii kee gabaabdu. Yoo waan milkii yaaddu of hin dagatini. Amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Ayyaanni Islaamummaa akkamiin qajeela? Hundaa miti gariitti waa dhaamuu kajeela. Qotee bulaan daangaa wal cunqursaa oola. Dachii walii dhibee umrii isaa wal lola. Mana murtii guutee achii wal kochola. Islaama akkaseeti jarri kana laala. Kana bira akkamiin daawaan keenya tola? Dachii bor jala ciisu irratti wal lola. Gubbaa cunqursitus jireenya achi jala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inni fooqii ijaares, inni faabirikaa midhaanii qabus biddeena tokkittii wajjiniin nyaanna. Ulfaadhaa, galatoomaa, kabajamaa. Inni cunqursus, inni cunqurfamus bor fuuluma Rabbiitti wal geenya. Bar utuu silaa waan kaleessa dabarfate kaleessi dabarfachuu hadha yaadanne tokko ilma namaa miinu bar. Waan si dhibu har'a tara wal taraa dabareedhaan naquudha malee namni tokko namni duniyaa irra tafu hin jiru bar. Achuma dhaqa hundinuuyyuu. Achuma dhaquu wajjiniin kunoo bar nama 1000 hiriirsanii rasaasaan ajjeesuu wayya nama tokko fuula namaa duratti kaameeraadhaan kaasaa ibiddaan gubuurra. Ka addunyaa akkanaa keessa jira. Yoo immoo biyya tokko jettan yoo kan raacha'uu isaatiin waan Ameerikaanii keessatti waggaa sadan dabre as qofaa miti jechuudhumaaf bara. Namicha gurraacha magaalaa keessatti akka sana ta'es agartan. Bara addunyumti woma akkanaatiin guutamtee bara. Sababa gurraacha'uu yakka ta'e inni immoo gurraacha'ee gurraachamuunsaa maaliif kalarii kee gurraacha'ee, maaliif kalariin kan kee akka keenya addaachuu dhabe jedhee warri hiree argate gurraacha irratti duulee jennaan egaa achitti xiqqoo mirga namaa sin kabajama argaa turtanii miti. Dambaliin fincilaa ka'ee bakka mirgi namaa sagaleen namaa itti kabajaa qabutti iyyatee lallabee mirga gurraachaa ol baasee yaada kuusee baasee buusee mirkaneeffatee bakka dur hin teenye taa'uudhaaf waa meeqa wareega meeqa seensifatee yaa'iin sun qabbanaa'uudhaa gatii guddaa kaffalchiise Awurooppaatti illee tarkaanfatee. Addunyaa gurraacha'uu yakka keessa taate keessa jiraachuun akkuma kanatti jirti qabii biyyi kamuyyuu akkuma kanatti jirti. Namni addunyaan kun waan akkanaa keessa dhuftee dabarsitee jechuu beeku bakka dhaquudhaa ka'u silaa waa akkanan godhu baay'ee. Bakka dhaquudhaa ka'u silaa waa akkanan godhu inuma silaa eeggata ture. Garuu achitti wal argaa Rabbiin bakka irraa garti deemu malee, bakka irraa dhufe malee abadan bakka dhaqu. Inni kaleessa as ture nama biraatu as ture. Inni hiree argatee aangoo irra jirus, inni horiin harka seenes, sooressinis bornan hiyyooman jedhu. Adaduma sadarkuma wal caaluuni haati mana hojjettuu cunqursiti waan nama dhibu. Hojjetaan biiroo keessa yoo namni biiroo fedhe keessatti diqqaa yoo hayyuun namaa tokko ka'ee dhufee galmee seensifatee eega seenee hojii argatee booddee beekumsaan itti gaafatamaa wayii caale hamma namicha sanatti qabsaanii biiroo kana keessaa gabbaasanutti hirriban rafanu. Waan biiroon mootummaa hundinuu ittiin jiru silaa agartanii waan ajaa'ibaati jettu jechuudha. Waan hinaaffaan biyyatti hojjetu. Sammuu qabaatee fi miti kaadha silas beeytanii yoo gar tokko harka dha'ee asiif achi jejjedhe akkuma kanatti dhaqee sadarkaa adda addaa bahuu mala gareen egaa addunyaa keessatti garuu dandeettumaan, ogummaadhumaan, beekumsumaan beekaa ta'eetii qaroomee bakka adda addaa gahuu mala. Yoo ka'ee hayyuun tokko ka'ee waajjira tokko keessa gale. Akkuma kana yoo hojjettuun mana keessaa dhufte, isiin mana keessa jirtu haati manaa hojjettuu kana akka waan harkaan tolchiteetti beeyti, yoo Rabbiin isii qajeelchee jedhe malee. Hojjettuun kan kee bari rakkattee mooraa kee jirti. Rakkattee malee haadhuma akka keetiirraa dhalatte, haadhuma akka kootiirraa dhalatte jechuun abadan hin dhufu. Ammoo har'a ilmoo dhareera, ilmoon kan koo boreessa seenti hin jettu abadan. Abadan hin jettu. Ajaa'iba bara. Maadaamiin har'a ijoollee keenya akka barbaadde gootu. Hundaa miti immoo, gariinis jirti kan rahmata gootuuf, kan waan adda addaa gootee fi biyyatti illee ergitee, maatii agarsiiftee, maatiidhaan wal barsiiftee, maatiidhaan waa gootee jettus immoo kan jirtu sun dhageenya. Hundaa miti immoo, ammoo irra caalaadha kan dubbatamu. Waa tokko majority isaati wayyaba kan dubbatamu, irra caalaa sagaleeti wanni dubbatamu. Dubartittiin har'a Abashaa qacarattee of jala kaayyattee riyaala isiitiin of jalaa qabdu suni, Habashaa kana waan farankaadhaan qaxaratte utuu hin ta'in, waan harka isiitiin akka dhoqqeetti tolchitee gurraattii kana mana ofii kaayyatte itti fakkaata. Ajaa'iba wal bara. Morkii keessa jiranii wallaahi Ammoo bareera. Namooma biratti isiinis baatii 9tti dhalatte, isiin kunis akkuma kana garaa waa dhalee baate, isiinis lafatti hin tolfamne, isiin kunis lafatti hin tolfamne. Nama qadruma wal caaluun waan ajaa'iba Rabbiiti bara. Inni yoo isiin bicuu sii hojjettuu taate, bicuu bifa qabaatte, yoo isiin huqqattee daaraa fakkaatte malee dubartiin biraan raftu. Maaliif jennaan, xiqqoo bareeddee egaa nama naamusa hin qabne biratti si xiqqoo yoo siin fuula babbareeddisi, namni naamusa hin qabne sun akka hin malle ta'uu mala jechuun haa ta'uu. Isiidhuma Uummanni barumsa bareeduun jaallatu dubartiin yoo amma feete fokkifte, duniyaa hortee bakka gaarii geessee jennaan, yoo Rabbiin rahmata godheef malee, gariin narra wayyoofteeti narra caaltii jechuu yoo beeyte, wallaahi erruma ciqilfattiin isiniin jedhe, erruma ciqilfatti. Lamuu bicuu bifa tollaan yoo nama Rabbiin sodaatu biran galle, dubartiin yoo xiqqoo bifa tolte, waan isin itti jirtu Rabbumaa sana qofittiin beeka. Xiqqoo bifa toltee bifa qajeeltee jennaan, egaa keenya kun rakkinumatu bicuusi fuula kana huuqqise malee, yeroo bicuusi jireenyitti tottolee jedhe, wallaahi hedduu bareeddi. Namni biyya keenya fungaa keenya bareeddi, wallaahi wabillaahi. Utuu silaa jarrinuu addaatanii jennaanii bareedas jennee isaan laalle suni, utuu colorii keenya uffatanii bari, maal egaa, halqaa Rabbiitiin waan jedhanuufi malee, silaa waa baay'ee nama jechisiisa. Akka dhabaa fi bakka dhabatu jireenyatu ijoollee keenya mudee jennaanumayyee harka siiseenti ta'uu hin beeku. Inni itti gaafatamaan waajjiruma tokko keessatti itti gaafatamaa yoo ka'ee ta'e, hojjetaa isaa kana waan harkaan tolche itti fakkaata. Waan inni bor bakka guddaa ga'u itti hin fakkaatu. Waan bor guyyaan isaa dhumnaan addunyaa kanarraa galus itti hin fakkaatu. Gabroonfatee, ciqilfatee, roorrisee, qancarsee, gadi qabee, dhiibee, dhiibee, butuchee, caccabsee biiroo kana keessaa ba'uu isaa barbaada. Maaliif? Diqqoona caalaa. Yoo inni beekumsaan bakka sana caale yookaanis immoo hogumaan bakka sana caale, abadan riippoortii kan ofii godha malee gabaasa godhee akka inni guddatu hin godhu. Dhiifama. Dhiifama. Gabaasa godhee fi namni kun nama akkanaaf jedhee toltuu isaa badanii numaan barreessineef. Itti gaafatamaan nama Rabbiin sodaatu, nama Rabbiin gabrooma kenne, nama ummata isaatii yaadu yoo ta'e malee, isuma kan ofii kana cunqursa, isuma kan ofii kana gadi qabaa bara. Isiin hulaa teessee kophee namaa, galatoomaa, ulfaadhaa, isiin kophee Itti dabalamte. Abbaa manaa isa barandaa isaa jirtu sanatti ni naaftu. Dubbii kana amma dura dubbadheen ture. Inni lawzii isii lawzii gurgurtutti naafa malee, waan nama waan ajaa'ibaati bar, wama raajiidha. Adeemuma walirra inni mana wofcoo keessaa ba'aa baatu, isa ba'aa baatu itti naafa malee, abbaa baaburaa, abbaa wofcootti ni naafu hin beeku isa kana. Isiin hojjettuun mana kana keessaa hojjettuu akka isiitti naafti malee, haadha manaatti ni naaftu. Haati manaa immoo hojjettuu sana akka gabrittii ofiitti ilaalti. Ammoo namni namaa barsila. Namni nama. Gaafa adliin yookaan immoo miizanni namoomaa, namoomni bakka sanatti deebi'e malee, addunyaan kun eenyuma ta'a abdi malee, abadan bakka yaaddu hin geessu. Dhugaan bakka ga'uu hin danda'u. Hanga dafqi namaa bakka argatutti, hanga abbaaniif haqxi walitti dhufutti, abbaa fi haqatu wal dagatee, wal baqatee, wal lagatee jennaan kunoo. Balaan karaa hin beekamneen asiin nutti bu'a, gara kanaan nagaan gara kanaan qabnu asiin nurkaa yaa'a, asiin qabnu asiin nurkaa dhimmisa, asiin suphaa oollu asiin nurkaa gadi facal. Maaliif jennaan abbaa fi dhugaatu walitti hin dhufini akkuma addunyaatti. Abbaan abbaaf dhugaan gaafa walitti dhufe malee, haqninii fi abbaan gaafa walitti dhufe malee abadan of ooluu hin dandeenyu. Abadan dhugaan abbaanii fi haqni gaafa inni wal argate namni hammuma nyaate quufa. Hammuma argatetti gammada. Galatoomaa, ulfaadhaa. Hammuma argatetti gammada. Hammuma sanayyee amanfata. Amanfateeti ittiin jiraata. Yoo abbaan manaa isa mana isaa kiraay, manni kiraa waan inni magaalaa Finfinnee kana keessaa hojjetaa jiru akka waan mana isaa kireeffachuun garbicha isaa ta'e, warri magaalaa Finfinnee isa ta'u magaalaa biraas jarri mana kireessanii akka mootii ilkaan rigataa si bira dabarfatu. Bar ilkaan rigataa mootii dhagaa mana kireessanii, hoo mana kireessanii isaan mootii. Bar namichi kireeffate sammuudhaan isaan caaluu mala, beekumsaan isaan caaluu mala, hogumaan isaan caaluu mala, waa baay'eedhaan isaan caaluu mala. Garuu hireedhaa mudateeti rakkatee mana isaanii in kireeffate farankaa isaaniitiin. Wallaahi wabillaahi, ani mudannoo kan koo karraa gaaf tokko mana wahii kireeffannee keessa gallaa. Mana wayii kireeffannee keessa gallaa, dhaynee kireeffannee utuu keessa teenyu halkan galgala yeroo sa'atiin bara 87 akka lakkoofsa biyya kanaa yookaanis immoo 94 natti fakkaata akka lakkoofsa faranjiitti, 94 mana kireeffannee keessa gallu ijoolleen na arguun dhufanii, ijoolleen keenya amma na dhaga'uu jaraa hin mala, Maammadii Kadirfaa na arguu dhufanii, galgala wajjiniin bohaartii goona, halkan kana waan adda addaas hin hojjennaa, yeroo sun biratti dabarsinaa. Osoo nu wajjiniin jiru yeroo akkana sa'aatiin tokkoof walakkaan dabarfatu keessummaan as jiraachuu dhageessee haati manaa saree isa hamma korma jibichaa gaga'u gad nutti dhiifte. Keessummaadha, dirqama mana fincaanii dhaquun na of kolchaa, garuu jecha miidiyaa irratti hin dubbatamne, dirqama mana halaa yookaanis immoo bakka haajaa isa dhaquun. Manni fincaanii mana mootiinii fi garbichi itti wal argu. Yoon dubbadhes rakkoon qabu. Mana bareedduunii fi fokkiftuun itti wal argu, abbaan fedhe achirraan of olu. Manni fincaanii hogeessi beekaan ilma namaa ta'e dhalannaan namni achirraa of olu hin jiru guyyaa kana guutuun. Qaalittiin gadee Ingilizii keessaa uffatasii addunyaa irratti hodhatanii uffachuun haraamaa jedhan. Uffatasii hodhachuun gosiisii uffata isiin qoftitu hodhattee uffattu addunyaarraa duuti nafuu duute sun isiinis bakka amman jedhaa jiru kana guyyaatti lakkoofsa amma ta'e mala itti isiin soorettittiin isiin Ingilizii gaddaa qillee jiniin jechuudha. Waan isin dhibu inni garbicha jedhamee daka sanatti uffatamee taa'us bakka kana inuma hajoma. Bareedni hamma malee bareeddus bakka sana inuma hajomti. Fokkisaan fokkiftuun isiin gaara sanaa koboota gaara karaa naannoo Oomoo galan kana warri qullaa deeman tokko, warra hidhii jaraa kana godhan tokko jiru. Naannoo Oomoo galan, ummata naannoo dawaa laga bishaan dawaa jedhamu gadi jiraatanu, ummanni sunis bakka kanatti numa hajomu. Bakka amman jedhaa jiru kanatti waan isin dhibu bakka kanatti wanni nuti yeroo dhayne namni hundinuyyuu bakka kana naa jabeeffadhu, yaa islaamaa, yaa kiristaanaa, yaa dubartii, yaa dhiiraa, yaa xiqqaa, yaa guddaa, bakka kana mee bakka kana haasaa keessa jira utuun hin haasa'in dabarfadhu. Maaliifi yeroo bakka mana fincaanii dhayxe ulaa kee cufatte beeyta, harkatu si wajjin jira. Ijji kee fayyaa, qaamni kee fayyaa, afaan kee fayyaa, garaan kee fayyaa, miilli kee fayyaa ta'uudhumaa wajjiniin waan harki kun hojjetu hojjechuu hin danda'u ijji. Waan harki kun hojjetu miilli hojjechuu hin danda'u. Waan harki kun hojjetu gurri hojjechuu hin danda'u. Kanaaf harka of biraa qabdaa fi harka kan kee fudhattee ol galtee ulaatti gad cufatte. Maaliif gadi cufatte beektaa? Kophaa barbaaddeeti bara. Hattaa irra namni wajjiniin, irra namni wal hin dhoksine haadha manaaf abbaa manaati. Haadhaaf abbaa namni irraa satarata. Obboleessa irraa satarata. Obboleettii irraa satarata. Haadhaaf abbaa manaatiif haati manaa garuu. Irra nama wal beekuuti. Jarrinuu bakka iddoo bakka mana fincaanii kanatti wajjin ol hin seenanu kaa. Abadan wajjin ol hin seenanu. Yoo isiin dhukkubsattuu taate yookaan deessee jettee waan tokko tokko abbaan manaa dubbiin galteef, abbaan manaa jireenyi galeef, abbaan manaa obboleettii ofii dhiiraa kennee obboleettii dhiiraa fuuchuun isaa galee gargaaree waan tokko tokko waan baay'ee godhaaf. Haffaazaa mucaa isaatii wama adda addaa hin godhaaf. Maal inni wannan himuu barbaade? Namni mana fincaanii yeroo seenu harkatu si wajjin jiraa bara. Harki ati hadha miidiyaa kana irratti hamtuudhaan hojjette kan borragaa sitti ba'uu fi gaafa sana afaan tuluu gamamnaani. Harkatu si wajjin jiraadhaa fi bara. Harka si wajjin jiru kana fudhattee waan jirtuufi fayyaa ta'eedhaa fi hulaa gadi cufatteen siin jedhe. Yaa kan miidiyaa irraa harkaan waa balleessaa ooltu haa ta'u. Yaa kan harkaan waa tolchaa ooltu, Rabbii kee galateeffadhu. Yaa kan waa balleessaa ooltu, yoo inni harka lamman sirraa fudhate, bakka silaa fokkisaa sana namatuyyuu sirraa qulqulleessa. Maaliif jennaan, bakkattiitu bakka fokkiftuudha. Rabbiin bakka wanni sun hin jirre jannata qofa keessa kaa'e. Addunyaa irratti bakka sana namni hundi achitti wal qixxeedha. Achi dhaqaa oola. Nam tokko achirraa namni of ga'u hin jiru. Hundinuu. Harkatu si wajjin jira, harki kee fayyaa taanaan hulaa gadi cufattee bar. Yookaan yoo jennaan nama qaxarattee nama wajjin ol seentaa, hammam tokko mataan kan kee kun sii fudhata. Du'a ofitti kadhattaa jechuudha. Bakka fokkiftuu sana harka anoo of hirkaan qabu, harki koo na biran jiru jettee silaa baay'ee ofitti qaanfatteeti, "Yaa Rabbii, du'a naa dhabdee," jetta. Utuu Rabbii harka lamma kana lamman sirraa fudhate, mee gatii harkaa kana isaa bi manuma fincaanii dhaquu qofa. Bari gaalaan waa ni nyaatta, afaan namaa kun hin bareedaa beektanii halqaa irratti. Hin urgaa'allee yoo abbaan urgeeffate faa, yoo garaan keessi rakkoo qabaate malee. Nyaata kana namni afaan nama kaa'a namarraa qulqulleessuu, bakka fokkisaa sana immoo sammuu utuma namni sirraa qulqulleesse sammuun kan kee hin fudhatu bara. Sammuu kan kee dida. Ee, alhamdulillahi jedhe, Rabbii kee galateeffadhu, Rabbii kee galateeffadhu. Harka fayyaa sirraa qaba. Harki kun amaanaadha, bakka malee of jalaan kaayini gaa. Kanaafuu amaanaadha. Amaanaa kuute kana bakka hin malletti yoo baafte si jalaa bada. Amaanaa kana ofirraa eeggadhu jechuun sii dhaama. Egaa bara 1994 kana sareen inni maal fakkaatu, guyyaan guyyaa kamisaati, guyyaa hojiiti, jarri immoo hojjettoota, saree gadhiisanii rafanii, keessummaa koo fincaan qabee eessan geessaree? Waan mana kiraa maal haasaa jirra beeytanii? Waan namni namaa ol jiru nama isaa gadi jirutti hojjetaa jiru irraa haasaa jirra. Yoo abbaa manaa taate, yeroodhaaf abbaa manaa taate, of eeggadhu. Gaaf tokko inninis abbaa manaa ta'uu mala. Gaaf tokko inninis isaa darbitee jennaan ta'uu mala. Ammoo beeytuu gaa, silaawuu keessummaan kun akkuma ergamaan Rabbii jedhanii, keessummaa barbaaddu, keessummaa jaallattu ittiin deddeebi'inii jechuutu jira. Namni silas guyyaa 3f sitti haajoma. Isa kana immoo guyyuma tokkoof iyyuu dhufee halkan bakka itti fincaan dhaqu dhabee bilbila isaanii itti bilbiluudhaaf, bilbilli gaafa sana isaanii kan masmaraa qofittii qabanii achi keessaayyii gaafa hireen goote nu waamanii, gaafa hireen nuun goone nu waamanu, inuma dhiisu. Akka kanatti ulee nama afur taanee ulee furannee gabbaane. Sareeniin dutaa, nu uleedhaanii gurbicharraa eeyna fala falaatiin nama meeqa taanee mana fincaanii keessine. Kan silaa dhumnu utuu uleedhaan ofirraa nama meeqa taanee eegnu. Akka kanatti egaa kana wantan isinitti himuuf, hadha mana kireeffatte malee bor hin kireessita. Gaafa mana kireeffattu rakkatte sana bor nama kireessitutti hin rakkisin jechuudhumaaf. Namatuyyuu adaduma walirra jiru wal rakkisa. Isiin hojjettuu taate, hojjechiifattuu taate, akka waan ofii isiitii hojjettuu hin taane hojjettuu ofii kana gabrittii seetiifan hin jedhe. Inni itti gaafatamaa mootummaa ta'e, itti gaafatamaa aangoorra jiru, akka waan nama kana ofii isaatii tolchee namni kun nama akka isaa ta'uu abadan hin yaadatu. Borachirraa ka'uus hin yaadatu. Ani kaleessa bakka kanaan ture jechuu hin yaadatu. Gaafa roorroo hamma nan geenye hojjetus asiin ka'a hin jedhu, innis nama akka kootiiti hin jedhu. Haadha ilmoo irratti, gaafa abbaan mana haadha ilmoo ofii irratti waan hin taane hojjetus, bor duniyaarraa ka'een fuula Rabbiitti wal ga'a hin jedhu. Kanaafuu nuti hoo jechuu qabna? Amaanaan Rabbii, amaana Rabbii walitti dhaammannaa. Hanganuma, ulfaadhaa, galatoomaa. Ijoollee keenya warra imalarra jiranu, nyaata bakka adda addaa geessanii, Gurraa Dhaamolee, Yaabelloo, akkasumas Beeltu, naannoo gammoojjii. Karaa warri Siikkoof Mandoo nu ergaa guddaa nutti ergatanii birrii 4 miliyoona wayi nutti kennanii jennaan, an akka carraa ta'ee abbaa kiyya na jalaa dhukkubaafan meeshaa wayii bituufan amma jidduudhumaan fiigaa dhufee hanga kana hirmaadhe. Ergaan hangana walii daddabarsuunis immoo yeroo garii gaariidha. Torbanuma keessaallee namni wal arguun, wal yaadachiisuun, ilaa qadirii harkaa bartee miti amma inni ga'u. Bar yeroo garii bar ijarra dhugaadha, bar ijarra bar harki kuni bakka fokkiftuu sana si tarasisa taraa bar. Maal yoo namni si harkisee jedhe bar hulaasii cufee jennaan sa tarachuu dandeessaa bar. Kanaafi qadirii harki jiru hin dagatin, qadirii fayyaan jiru hin dargatin. Dhukkubsataan mana hospitaalaa jiru har'a fayyaa hawwaa jira. Ay, tun gaaf tokko fayyaa ta'ee garaa kootti waa nyaadhee jedhaa jira. Nama nyaata dhorkamee kunoo gulukoosiidhaan jiru meeqaatamtu hospitaala keessa jira. Egaa fayyaa kana Rabbiin amaanaadha, gaaf tokko namarraa fuudha, akka eeggannu. Egaa hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti, kan facaafanne hamarguu, ejji nagaa wallu'aa arguu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Na of kolchaan isiniin jedha.